Dayyuuza. Dayyuuza jechuun akka kitaabni dubbatutti nama haadha mana isaa yookaan ilmaan isaa yookaan haadha isaa ta'e isa deesse, namuma isaatu kan badii namni biraa karaa badiitiin deemu hin ilaafnee wanni takka itti hin dhagayamne jechuudha. Dayyuusa. Akkasuma dayyuusni karaan achi taa'e jiru waa'ee diinsaatiif kan hin ilaafne dayyuusa jechuudha. Dayyuusni sanirra dayyuusaan jiru. Dayyuusni jannatan seenuu jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Saniif duba obboleeyyan kiyyaa, waan kaleessa waltajjii irratti je'ame san karaa lamaa sadii irra itti deddeebi'eetiin gurra kiyya moolaata maali jee dhaggeeffadheen baara. Yeroo garii idiit na fakkaatti. Yeroo garii maali laata maal jechuu jeetiin na dhibde duuba. Maalirraa na dhibde? Hangas namni aqliin isaa yaaduu dhabdee gowwoomee amantii hawaasa bal'aa kana waa'ee maqaatiin wal qabsiisee akkas ja'aa sammuun xiyyaanummaan fudhan. Garuu baga jaame kun hin jiru, اللسان للإنسان كالمغرفة للقدر jedhan. Arrabni ilma namaa kun akka cirfaa gaawwaa keessa okkotee keessa kaayaniiti jedhan. Yoo dhagaan achi keessa jiraate dhaguma fuudha, yoo foon achi keessa jiraate foonuma fuudha, yoo ni fi hulbannichi keessa jiraates hulbatuma fuudha, wahuma achi keessa jiru fuudha. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. والذين الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. بسم الله jedheen jalqabuudhaa ka'ee، الرحمن الرحيم jedhee kan qophaa'e, maqaa isaatiin qabuun erga jaalaa ta'e, qulfeetiin banataan kulli khayri ta'e, gooftaa waan kallaqeef gara laafaa ta'e, alhamdulillahi kanarraan nu gahe. Ol ta'iinsa isaa malu kan ol ta'e walitti naannessee waggaadhaan nu gahe. Kanaafan shukrii isaa jedhe deddeebi'ee waggaa ga'uu jennaan meeqatu godaanee biyya firaa gahe, wama dhaabbatee toltuu samtuus ta'e, hunduu hojii ofiitii wal gahe. Kanaafan shukrii isaa jedha deddeebi'ee isinis jarrumii keessan irra gahe. Alhamdulillahi kan waliin nu gahe. Assalaamu alaikum. Rabbiin konatiin seergarraan na gahe, yoo inni na gargaare Haaliqni ol ta'e, nan dubbadha waan inni qalbiirra naa kaa'e. Kanattaan seen fidaa waanan jechuu bahee yaada yeroo dabree dubbadherraa ka'e, gurri muumintoota baay'een naa dhagahe, dhaamsa gaarii biyya adda addaarraa na gahe, akka rakkoonarraa obbolummaa ta'e xiqqoorraa tuttuquu faggaammadee ka'e, amriin biraa ka'e boodarra qabu dirqama natti ta'e, kuuqaan qaba waanan himachuudha bahee waan daruurii ta'e dura. غنى وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Share share walii godha. Gaafa of darbe sakkaa hin yaadanne, wama maqaan jijjiirame haaraan moggaafama, sabiyyi waa tokko hin beekne duudaa jaama, haali mallatteessee firma awwaani babayee qofan sinii hima, yoona sadokatee maal targee hajamaa, garuu argameen beeku haalli kun takkuma, beelahuu rakkinne hammaachuun dhuguma, ilmoo gurguruummoo nageenye takkuma, waan jedhetu hojjetu namuu maaltu hima. وعليكم. Nutti jirru kana hubate. Akkana beekan. Dhagaa waan diiniin keessa dabarfate, walloon kan isheetti dubbiin hamtuun kaate, kan biyya laallee mass media dubbate, dubbiin Awurooppaa ka'ee asis tarkaanfate, jarri maqaa gargaarsaatiin as qubate, tishartii nabii keenya arrabsu uffate, kan jarri biyya ofiitti hojjetan hanqate, asitti itti bufaan eenyutti dubbate, ummanni kamisee asiif achi kaate, hammuma danda'u wanti taate taate, iyyatee dadhabee maaltu itti dirmate? Yaa Rabbi gooftaa koo garaan nu gubate utuu. Sabri jennuu dubbiin nutti ammaate ammattuu jabaate kan dur maalaasa'u wahdahu sabarrus jarjarrus jarri waa murteessee yaada jarri deemu garii mallatteesse kaan suuraa nabiyyee bineensa bakkeesse ergamaa rabbii waa hundaan qulqulleesse nasaaraan Awurooppaa majallaa barreesse. Yaa kan arguu dhabde raadiyoo dhageesse footoo ergamaa islaamaa jedhee waa fakkeesse saree nama salaatu dugda gubbaa teesse Muhammad jechuun kana jedheetti barreesse naman isaa jala fiigufaa fakkeesse kaan himuun dadhabee waan inni fakkeesse arrabni koo jetteen dubbatu dandeesse suuraa gosa meeqaa maqaa isaan tureette kanatti shartiidhaan maxxansee facaase dubbiin achii kaatee asis dhuftee geesse afaan biyya naattees jarrasees qopheesse yaanni sii tokkuma asis achis teesse yaa islaamaa dhageesse dubbiin ammas ga'uu wahdahu laa shariika lahu dubbiin biyya keenya keessa dabarfatee waan amma dubbanne qofaa yoom dhaabbate qawlii rabbii quraanni nurkatti salphate yuunivarsiitii kebbaatti kuffaarri jechirte mana fincaaniitti fayyadamaa turte barattoonni islaamaa siif achi kaate nama tokko dhabaan kan wajjin dhaabbate akka waan diiniin kun dhuunfaa jaraa taate furmaan diinii keenya akkana salphate aduwwi waan fedhe gochuu mirga argate. Islaamni jal jedhee gurraan dhaggeeffate guyyaa lama sadee hasaasee dubbate lamuu eenyu yaadate achumaan dhaabbate biyyuun didagate lamuu eenyu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Ajabaka silaa banne jennaan badduu baane alanaa kuffaari sagaraa naqatte quraana. Qawlee rabbii guddaa mooticha olaanaa gaafa duraa hawaasaatti akkas ta'u sana jara akkas hojjetee ijoolleen qabsiifannaan harkatti qabamee ciramaan quraana mana murtii jaraatti maqaadhaaf dhiyaannaan manni murtichaa kun badee miti jennaan achiin gadhiifamaan kun haala kanaan dubbiin achii finfinneetti tarkaanfannaan akkasuma godhaan ammas karaa arganna yuunivarsiitii keessatti sagaraa naqannaan ijoollee muslimootaa eeyyitee dadhabnaan waan gootu wallaaltee biyyarraa cal jennaan wal ijaarratanii ol kaan alanaa naannoo jimmaatti soo ijjatan dubbii kana inni immoo jaaluu dhagaa jirana masjida cabsanii seenanii dukkanaan itti fincaananii cicciran quraana kufataa biyyaatii karaan dhufne kana ijaaramanii kaan innan jedheef kana ummanni wal waame waa xinnoo dallannaan achiin qabbanaahee qabameera jennaan wal qabe maaltu beeka yoona waan argame hundaafuu beektota gaafannaan jedhan sabaruu malee silas maal hojjenna deebiin isoo kana furmaanni isaa bahuu wahdahu laa shariika lahu. Utuu sabree jennu dubbiin ammas gahee takkaa rabbiif jecha maaltu nurra gahe ni sodaanne malee guyyoon sabrii ta'e. Rasuulaan rabsamuu yoo cal jechuu ta'e quraana akkas ta'uu laaluun yoo sabrii ta'e dhaga'imaadhaa sabrii taarika nu gahe. Sini yaadachiisaa waan sabree ni ta'e abul ambiyaa waan nabi Ibraahim ta'e taaguuta caccabsee kophaasaa ol ka'e mootummaan kan rabbii jedhee dirree bahee achumaan hidhamee dhaqee hidhaa ta'e jedhee erga dhugaa rabbii ifa bahee waan beete naa gootu yoo maalillee ta'e diiniidhaaf gubachuuf sabaree qophaa'e malee diiniidhaaf gubatu yoon sabaree taa'e ibiddi isa gubuudhaaf gaafas qophaa'e allaattiin hawaarraan hin dabruu danda'e kana maanaan sabrii hankan hin dhagahe banadhaa ilaalaa quraanatu haasa'e innumtarra taa'e kaafiraan manca'uu wahdahu. Allahu akbar. Lahul mulku wa الله الله يا رب يا مولاه له الملك لا شريك له جبك namni diinii gaafa zabana hundumaa. Amrii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seentan baga nagaan ol seentanii, kanneen haftanis dhiyaadhaadhaa isinin jenna, waliin gahaa waamicha waliin gahaa isinin jenna. Insha Allah waa hundaan dura wanni itti duraan dursineeta dubbannu keenya gaa kan dhiyoo tana awwaallee gochi isaanii wanni isaan dalagaa turan hin awwaalamne, zaata isaanii qofaatiitu awwaalame. Rabbiin sabrii bakka jirtanitti isin haa kennu, isin haa jajjabeessuun isinin jaa. Akkasuma numa hundaafuu sabrii Rabbi haa kennu. Bakka bu'aa isaanii kan bakka buufannellee Rabbiin umrii isaa nuuf haa dheereysu, isaan jalaan illee nu haa baay'isu, nu haa heddummeessuun isin jechuu barbaade. Kanatti aansuudhaan waan irraa nafi deemamuutu hin wallaaltan, waan qilleensaa deddeemaa jiru ni gartanii mire, ni dhageessan. Akkuma mata duree irratti illee harkaa jirru, usuun hin barbaachisu, waan akkanaa irratti usuun hin barbaachisu. Yeroo ammaan dura halaalatti eegaa turre, bakka fagoodhaatti eegaa turre, biyya keessaas ta'ee biyya alaatiis ta'ee, yeroo wanni karaa amantiidhaa qubasiidhaa as qabu yeroo dhuftetti deebisaan irra godhamaa ture. Rabbiin nu fatanuudhaafi nu laaluudhaafi. Laata yoo haqaaf deeman, yeroo ka humna qabu, yeroo kan tabaroo qabu dubbate hoo, ka isaan bira jiru dubbate hoo, akkasumas dubbatanii nu fatanuudhaaf jechuudha. Dura warra akkuma waan biraa yoonii fi goota tokko yoonii fi tuqamee, daangaan tokko yoonii fi yeroodha tuqamee dubbatan, arra dubbatan moon dubbatanii hin fatanaadha jechuudha. Gariin waan kana laaffisee, laaffisaa maa dubbattan ka ijoolleen ni mala. Ittisa kullu inaa'i yandahu bimaa fiihi jenna. Wilkaan hundinuu wooma garaa qabu raasa. Amma fakkeenyaaf warri waan ifii waanuma as keessa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa dubbateeti, wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Isin tanaa bootanii tan qoma tana keessa qabataniitu irra guddoodha je. Haa'ulaa'i tuhibbuunahum, isin ummata kana ni jaalattaniini, walaa yuhibbuunakum, isaan isin hin jaalatanii je. Isin kitaaba hundatti amantanii isaanitti amananii. Qad badatil Mee laala. Galatoomi garuu tan isin egaa isin asin jirtanii horsiisa asin jirruu jechuudha bara. Shattaana beeyna mashriqi wa beeyna maghribi. Isin bahaa jirtanii an dhihaan jiraa jechuudha. An dhihaan jira jechuudha. Bar Oromummaanii fi Islaamummaan deebi amantiileen Oromummaa yeroo dhaga'amu hin fakkeeffamuu bara. Yoo gowwaa dhalachuun hin malle, ka dhalatu guddatuun hin malle, guddatullee nama dura dhaabbachuun hin malle yoo ni taate malee walitti hin deemtu wanni tun. Walitti hin deemtu. Akkaasuma walitti hin deemne. Tuni Oromummaan dhiiga kana. Soomaalummaanis akkasuma. Amaarummaan akkasuma. Faranjummaan akkasuma. Arabummaan akkasuma. Saba. Lafe. Hin jijjiiramtu. Akkuma uummanni keenyaa yeroo dubbatu sibiilli addaan hin muru bishaan addaan hin dhiqan akkuma jaansanii. Amantiidhaa fi tana maaltu walittiti? Fakkeenyaaf maqaa baafachuun sabummaa kan keetirratti hasxaadha fiddi. Akkamitti sabummaa barsiitu saba kanarraa abbaan kan kee Oromoo ta'eeti, abbaan abbaasaa ta'e, abbaan abbaasaa ta'e, abbaan abbaasaa ta'e akkasii Oromoo dhaggalteemi. Maqaan bar mee ilma kan kee kan amma garaa jiru maqaa isaa ni beektaa? Eega dhalattee maqaa baafattee bar maqaan eega dhalattee baafatte. Maqaan eega dhalattee baafatte akkamitti sabummaa duraan irratti dhalattee irratti hastaa fi gaa'ii wal cinaa qabsiifta. Yaa boo silaanii fi namni wooma beeku qofa irratti oole. Waan hojii isaa qofa irratti silaa oole. Garuu gaa waan bishaan maaltu keessaa goosa jennaan waan keessa jiru jennu bishaan kun hawwuu jaan agarre. Wooma keessa jiru goosa malee bishaan boo hin goowu barsina. Akkasi. Ani numaan beekaa waan jeeran ukkaasee dhagaa keessa jiru bishaan yaa'u goose. Ani numaan beekaa waan jeeran ukkaasee dhagaa keessa jiru bishaan yaa'u goose. Ta'a. Ta'a ofirraa. Maaltu boodee jira? Wanni boodee jiru Rabbiin Quraana keessatti hime. Qad badatil bagdaa'u min afwaahihim. Afaan isaanii irraa jibbanni mul'atte. Wamaa tukhfii suduuruhum akbaru. Waan kophatti harkatee lubbuu isaa tun ajjeesi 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 uma ittiin jaabar kitaabni. Kophatti yeroodha si harke, yoo sii faxinaa si harke, yoo sii waa dubbatu si harke, yoo sii fudhatama qabu si harke, yoo sii jaalatamu si harke, sii qabeenya horate yoo si harke, lubbuun dhabamsiisu uma ittiin jaabar. Odoonii fi amantiin jirtu tan gubbaa bira kuttee keessa namaa himtu. Tola rabbiitiin jechuudha. Odoonii fi jirtu abadan diinsaa waa takka hin ta'u. Aaqilli yaadee dubbataa jedha. Gowwaan ammoo dubbatee yaada jedha. Nama arrabni ergate Rabbi nun godhin, nama qalbiin ergatte Rabbi nu haa godhu malee. Eenyuttiin dubbachuu jira? Arrabni laxlax jee eegas yaaduudhaa miti. Gowwaan dubbatee yaadee jira irra deebi'ee. Aaqilli immoo yaadee duraanuu dubbata jira. Saniif wanni waliin jechuu barbaadu irra wanni waliin jechuu barbaadu. Maqaan Arabaa sin godhu, Soomaalii sin godhu, deebimas Faranjii sin godhu. Gochuu dandeessa. Ammoo namni maqaa kanaa fi Araba wal qabsiisu warra san beektanii, warra san warra amantii Islaamaa dubbannaan Araba maxxansu san santuu atti qice maaltu booda jira? Tarumaa booda jira, wanni biraa booda hin jirtu. Wanni booda jiru taruma. Laakiin ammoo tuujii hamma takka gaffagoodha akkasi kaa'e muka ilaaleedha. Amma isiin gaffagoodha. Gaffagoodha taa'aa ilaalte. Akkamiin namni waltajjiirra bahee bareessoo waa'ee maqaa ji'ee dubbata, maqaa ifiillee yaadatu. Kiyya kunoo maqaan kun maqaa maaliiti? Egaa maqaan kiyya kun maqaa maaliitii hin jiru? Saniif gowwaan gubbaa gal lakkaawa jenna, aqilli jalaa ol lakkaawa. Ammoo 10, 9, 8, 7 jedhanii gal lakkaa'uun gaarii miti. Wanni gal lakkooftu kara duwwaadhaa gad dhufti. Kara zeeroodhaa gad dhufti. Ol lakkaa'uudhaa gaarii. Yeroo gadi machaa'uu illee gaarii miti. Machummaan tun farshoo qofaa miti. Namni humnaan qaba jeetiis ni machaawa. Deebiin akkasumatti jaalala wayiitiin ni machaawa. Jibbanna wayiitiin ni machaawa. Machaa'uu illee gaarii miti. Tasgabbii gaarii. Yeroo mara karaa takka gaafaan jiru eegeen haasasu. Gaafaan jiru eegeen haasasu. Saniif jecha dubbatu immoo kana illee qololaan dubbachaa jirra. Ammallee kabajaa, if kabajaa. If kabajaa, biyya takka waliin jirra, waliin biyya kana ijaarra. Bakka adda deemu hin qabnu. Biyya takka irra waliin bobbaanee galuudha jirra, haa wal dhiifnu. Yaa gubbaa bihee muka jala muru atumaaf jira namuu sitti hin jiru. Yaa gubbaa bihee muka jala muru atumaaf jira namuu sitti hin jiru. Gowwaadha gaafa kaan muka rabbee muka jala mure jedhee beekta. Sani namni tokkotti dhufee boo ay muka akkamiif jala murta jeen ni mura. Maal ta'a jennaan siin quba kaa jennaan hay keessan naan quba amma dura waan ganaatiif dura beekta jedhe beekte. Haa naaf balleessee na dhooyisi jeetuma bira kute. Itti oofe kaaye boodarra ni mure haa. Yeroodha mure muka ka irraa lafa ji'e. Keetuma dhadhawatee firraa namni sun karan kutee reebu ji'ee karanni kutee san laalee irra kan. Fiigee jala. Ni dhaqqabe awoo maali jeeni yaabbaleessoo. Reebu ni kuftaa naan jette. Odoon hin kufin if dura beekte. Ati if dura ni beekta jechuudhaafi dhiifama naa godhe jeen. Awoo sanii miti na dhiisi. Awoo rabbii guyyaan duusu naa hime kaa jeen. Awoo guyyaa ati duutu akkamittiin beeka jennaan. Reebuu obboleessoo ni kufteettee dubbiin akkuma teette taate. Ati waan ganaa ta'us ni beekta. Guyyaan duusu naa hime jeen. Yeroo inni dide natti aarte jee dhungatee itti maramnaan ana dhiisi sitti himaa jeen naa hime jennaan yeroo iyyansa harreedhaa dhageessee duuta jeen. Duuma asitti naggoota jeetuma kalaas ulii qabate gaanni ulii. Yaa Rabbi iyyansa harreen an dhageessi jechaa osoo deemu jiru harreen takka akkuma gartetti iyyansatti qabde alla du'e jeetuma lafa dhee. Yoo isaatii gurbaan sun waliin kiji bubbee qabee. Qabatee bire. Achi booda egaa namni karaa deemu lallaalanii akkana goggodhanii waa takka irraa wanni ennaan dhiironni gaggabee mee fuudhanii fuunaa jedhanii. Nama lamaa fuudhanii otoo deemanii cal jechi isaa beektanni karaa lamarra ga'anii awoo ganda san dhaquudhaaf karaan asiin nama baasa. Lakkii asii jedhanii isaan wal falamnaan akkanumatti bakka ciisu isaanumarraa ijibane nuti gaafa jirru asiin baana laal si jedhi beektaa. Gaafa jirru asiin baana laal jennaan huu jedhii dhuma maraataadha jedhii lafatti darbanii fiiginsarra kaa'immanni. Kottaa kaane karmaan isinii gariin du'ee bar. Kottaa karmaan isinii gariin du'ee bar jiibi. Gowwaan hafteen qabu, hambaan qabu, seenaan gowwaadhaa kaan duubaan kaan himna, kaan duubaan kaan himna yoo ni feenne nu bulchiti halkan kana. Saniif muka hawaasa bulchan tokko, ka dura jiran tokko, garaa illee qabaatan kabbaleessoo jibbanna islaamummaadha. Maqaa isaaniitiin ol bahanii uummata maqaan akkanaa uummata ja'anii dhiiroo maali caasaalee isaa keessa hoo maqaa kana qulqulleesse caasaalee isaa keessa hoo qulqulleesse. Saniif waan biraan jenne wanni nuti jenne yoo nuti nama rabbi sodaatu rabbi sodaadhaan hojii isaadhaa jedhin kaan ammoo seerumaati gartee irratti nama oofettu san sodaadhu nu dhiisii jennaan jechuudha. Fixanne san. Gama keenya nuti wanni nurra jiru afeerraadhaan qaba. Guyyaa har'aan tanaa ilmoo lafa buuterraa eegaltanii tagaraa qabdurraa maqaa baasaadhaan maqaa Muhammadiin maqaa sahaabootaa maqaa taabiciyyootaa warra jaalatan ka qalbii keessan keessa jiru baasaadhaaf. Akka rabbiin kan akka Sheekh Aadam Tuulaa isinii godhu Aadam faa baasaadhaaf. Akkana egaa. Wanni yeroo urgeessuudhaaf deeman islaamummaa kana yeroo kallattuudhaa deeman wooma tuqan. Yeroo tuqan isaan dur irraan dhaga'in sanillee ni dhagayan. Ni dhaggeeffatan jechuudha. As baati. Ka duraan cal je'uun hundi ni dubbata. Ni bal'atti. Kitaaba Intishaarul Islaam jedhu tokko irratti hin dubbise. Akkaataa itti islaamummaan jaarraa boodaa kana keessa babal'attee jennaan eeguma fooqiin Ameerikaadhaa dhawamte booda faranjoonni lakkoofsa hin qabne islaamamu. Duraan islaamummaa waan taateen beekanii eeguma miidiyaan hundinuu moodiyaan hundi waa'ee islaamummaa sana dubbate googil seenanii namni hundi islaamummaa sana gabbuufatee maali adeemsisi kaayyoon isii maali seerri isiidhaa maali gurguddaan isaanii hoo maali eenyu fi eenyu faadha isaan kun wajji jireenya keessan maal qaban biyya ijaaruu keessan maal qaban maal immas ofi jee ka duraan waan islaamummaa irraa hin beekne hundi afaan ifii beeku saniin buufatee sababa sanii meeqaa meeqaa islaamaa. Saniif wani nu yaadachiise jechuudha. Wani nu yaadachiise maqaa abbootiin teessan ta muslimaa qabdu san dhiiftanii kara biraa yaatanii ichi dachaadhaan nuun jechuudha jira. Wani takka immoo wanni beekuu qabdan. Wanni beekuu qabdan. Inni Oromoo mimaareen Oromoo jedhee yeroo girri jedhee waan kana haasa'uun hunda Oromummaa ilmi namaa namarraan fudhatu. Uraagummaa ilmi namaa namarraan fudhatu. Amaarummaa sabummaan wanni jedhan irratti dhalattee namni sabaanillee waliin caalummaas. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Ka irra rabbi sodaatuutu rabbi biratti kabajaa qaba. Tashanyummaa waa takka namni sirraa fuudhu hin jiru namni siifillee kan hin jiru. Tana jala muraa. Maqaadhaan hariiroon qabdummaas maqaadhaan walitti hin dhuftu. Saniifuu alhamdulillah yeroo nuti gadda sheeka keenyaa keessa jirru keessatti laata hadiisa dajjaal kan hin dhagee yaadadhee yeroo takka. Dajjaal himee nabiin sallallahu alaihi wasallam hamma sahaabaan laal akkanatti dhiiroo dallaa kana keessa jira jedhii karaa nabiidhaa ziyaan takkatti himee jee. Laa ammaa miti. Anaa jiru yoo nabi dajjaal bee anaatiitu isinirraa dhorka jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Eegammoo eegaan an du'e booda isiniif irraa dhorka jee. Amma na fakkaatti immoo dubbiin tun. Laata akka gaafa Nabiin sallallahu alaihi wasallam eegenne addunyaarraa deeme fitinaan as baate sanii hamuma haa xiqqoo namni waa'ee sheeka keenya gaggeessullee irraanfatu odoo hin gahin duratti asoriiruun gammachuu sheeka keenya ka addunyaarraa deemetti illee gammaduudha nama fakkaatti. Waliin eega wanni sodaannu hin jiru jechuullee fakkaatti. Gaafa kaan sahabaan jihaada godhe beektaa? Yeroo jihaada godhanii Abuu Sufyaan aboo finne arra jira jee Abuu Bakri jee yoo Muhammad jee cal Abuu Bakri cal Umar jee cal wallahi warri ni usaa isitti jee wallahi warri ni lakkaa'e kun hundi dhuman jennaani Umar laal garaa dadhabee kadhabta yaa aduu wallah fa innahu qad baqiya laka maa yasuuka jee yaa aduwwii rabbii kijibti wanni ati inna alladhiina aadattahum lahum ahyaa warri ati maqaa isaanii dhooyte hundi ni jiranii ganaa waan si jibbisiisu harkuu teessa jira yaa ka islaamummaa jibbu waan si jibbisiisu ganaa harkuudha teessa odoo tokkoo mi 11 lakkooyne jechuudha islaamummaan inshaallah booda deebitu islaamummaan booda deebitu harkarraa fudhachuu qofaatiitu nagee nama hedduudha fidaa jechuudha saniif nama islaamummaa tokko ka islaamummaa saba tokkoo kan saba fadheefaa kan nu jechuudha. Ka uummata keenya kana islaamummaa irraa mulquu barbaadu. Rabbi inni danda'a subhaanahu wa ta'ala addunyaa kanarratti aangoo isaatii jiruu isaatii irraa mulqee ammatti akka nu garsiisu du'aa'is godhaa namuunis hin callisinaa anis hammaan dandeetti juhudul muqilli jedhu dubbachuudhaan nurraa barbaachisaa jechuudhaan na dubbisee inshaallah radinaa billaahi rabbaa وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا شعار غيزن كناتو ملتون تيزن جچو الله رب ما جالن اسلام ما امنتي جالن محمديس نبي غينيا توراب جالن جچو انو تون سننجا اكز ان شاء الله عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله يوم القيامة إسلام مرة جيران الردون الرقامنا يورد ربي نفري خاتم ربي نهاتول جسنين جتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.